dhugaa baay'ee tokko nama azaazamsiisaa yeroo ammaa kanatti እንግዲህ ፖሊሲን ዱባይtti ijoollee ala hojjetan yookiin immoo waraqaa hin qabne sirriitti qabaan baay'atee jira ammaatee jira እንግዲህ ijoolleen keenya yoo itti hima hin dhagaani akkuma beekamu zim jettanii waraqaa hin qabdanii zim jettanii deemtu isaan booda immoo gana waan hambiraatirraa isiniin gaa jechuudha kanaafiyyuu warri waraqaa hin qabne waraqaa hojjisiifachuu akkasumas immoo mana tokko taa'uu hanga taragaaggaatti yeroo ammaa kana akkuma beekamu hanga taragaaggaatti ji'a tokko hanga ji'a lammaffaa keessa jira እንግዲህ dhimamee ture akkuma beekamu qabaan sirriitti ammaatee jira isiniin jedha ashama harka fuunii hordoftoota kabajamtoota chaanal YouTube Askaalech jalatti argamtan jirtu ani jira nagaa kiyya galata waaqayyoo እንግዲህ hordoftoota kiyya akkuma beekamu Dubai keessatti yeroo jalqaba Dubai biyya baay'ee nisnaa qabduu fi akkasumas immoo baay'ee ani namaafillee mijattuudha jechuudha akkuma beekamu እንግዲህ haa ta'u malee biyya kana keessatti kan biyya yookiin immoo bakka waan adda addaa nutti fidaa jiru ijoolleen ala hojjetanii seera jechuun akkuma beekamu sarratanyaan takka maaliif kuni ta'ame seetanii dubbachuu akka barbaadanitti jiraatu ijoolleen ala hojjetanii poolisiin illee hin qabu inni daayyuu jiran yeroo jalqabaa maaliif amma maaltu ta'e seetanii ijoolleen keenya gaafa ba'anii hin beektu ka amala ijoollee Itoophiyaa dhugaa dubbachuu fi adii qarraa daa'ima odoo ji'a meeqa keessatti dhugaa daa'ima 5 olii kan adiiqaa keessa argamee jiran maallaa abashaadha daa'imni suni so ani kanaaf ijoolleen barraa hojjettu yookiin ala hojjettu suni of eeggannoo hin gootu beektanii nama hunda doon taane namni kaayyoo qabu kaayyoo ofiisan galma gaachuuf inuma carraaqa ta'uufis ta'uu baatus bakka sanii bakka mataa gadi qabatee jiraata ijoolleen tokko immoo maal godhu mana san qayyaru nyaata hin hojjennu jedhu daa'ima hin eegnu jedhu na maaliif dhuftere erga kan hojjenne kanaaf baay'inaan azaazziru immoo Dubai kana keessa kan jiru daa'ima sidaatii akkasumas immoo sidaatii barbaanna jiru sidaatii yaa'u ijoollee eegu nyaata kan sirriitti barbaadan jechuudha biyya kana keessatti hin beektu ijoolleen biyya kana keessa yaa ta'u malee ijoolleen keenya hin hojjennu jedhanii barraa ba'anii duriinnatti tamaaru jechuudha tokkoon isaanii dubbachufanii waan an argeef kanaafiyyuu amma qabaan sirriitti baay'attee jirti ani maaliif gin dura baay'ee tokko nama hin jira biyya akka Itoophiyaa keessa jiraatanii akka biyya ofiisitti jiraatu odoo argitanii dhugaa dubbachuuf hin da'uun bakka isaanii wayii annan saalfadhee yeroon gadi ba'u jechuudha baay'ee tokko nama jibbisiisu kanaafiyyuu maaliif sina siraata akka ta'u biyyattiin akka bakka qulqullooftuuf namichi kun kan murteesse malee akkasuma dalagaa minaamini kanaaf miti kana fidee qabaa kana hin jedheef jechuudha kanaaf pirezidaanti Nasii baay'ee nama jaalatamaa nama bakka gara laafissaadha ijoollee keenya irree qabee rakkisaa hin jiru hin galcha gara biyyaa akka biyya Saawud Arabiyaa sanillee ijoollee rakkisaa akkasuma ajjeesaa akkasuma immoo dararaa hin jiru warri hidhamaniyyuu biyaansi gaafiidhaaf torbee takka yookiin immoo guyyaa xiqqoo hidhamanii ba'u malee isaayyuu dararaan ittiin baay'atu jechuudha biyyi kun baay'ee nasinnaa qabdi kanaafiyyuu kanaaf hin sodaanni beektanii yoo hidhamnes hin galla maal godhuudhaaf kan ijoolleen ba'anii qabamanii amma akkasii ijoolleen waraqaa hin qabne baay'inaan yeroo ammaa kanatti baay'atee jiru amma kaleessumayyuu gara Abu Dhabii Saardiyaa kanaaf namoota baay'ee qabamanii jiran akkasumas qaariyaa amma bakka baay'ee bakka hedduu waan deddeemaniif poolisoonnis akkasuma hin eegdi waan ta'e bakka baay'eedha ijoollee baay'eetu qabamee jiran kanaafiyyuu
Kanaaf ijoolleen keenya sirriitti of eeggannoo guddaa godhaa. Yeroo baatanis yeroo galtanis amma fakkeenyaaf ijoolleen ala jirtan dhugaa dubbachuu fi ijoollee baay'eetu dhumaa jira. Maaliif maal siin jechuu barbaadetanii mucattiin takka dheengadduma kana gaafuma ayyaana kana baate adagaa makiinaa irra ga'ee hin duute lubbuun ishee ni darbee jechuudha dhugaa dubbachuuf. Ijoolleen keenya abbarraa jirtan maaliif akka ta'e hin beekanii baqa yeroo baay'ee isaanii kan dhumaa jiru jechuudha. Adagaa makiinatiin takka illee hospitaala jirti. Akkasumas ijoollee baay'eedha baqa. Kanaaf ijoolleen keenya biyya ormaa keessatti of eeggannoo godhaa. Akkuma argitanitti hin ba'inaa. Akkuma baqa qillix jechuu dhiistanii mataa gadi qabattanii osoo bakkuma tokko hojjetattanii kaayyoo keessan galmaan galtanii anaaf ani akka kiyyaatti gaarii nutti fakkaata. Mana koontiraan isaan hojjennu maali shiyyoodha akkana deemnaa achi deemnaa as deemnaa mana hidhaatii intini qabaachuu nu barbaachisaa iriftii qabaachuu nu barbaachisaa warreen jettan kuni ani kaayyoo keessan jechuudha. Kun yaada keessanii maaliif jennaani namni tokko erga biyyaa bahee boodatti of jijjiiruudhaa fi malee ani kanan ta'a akka balishiyootan ta'a. Amma ijoolleen keenya osoo manuma gaarii jiranuyyuu osoo mana gaarii jiranu gaafa nama sana alatti argan uffatuma sana irratti arganii abalishoon akkanatti ala jirti itti tolee maal taate garuu kan nama argu dhugaa dubbachuuf biyya kana keessatti immoo akka duraatii miti jammar hojiin hin jiru. Hojii dhabanii ji'a 2-3-4 taa'u mana ijaazaa jechuudha. Isaan booda qarshii qaban harkaa dhadhaaniitu booda rakkina irratti nu gargaara akkana nu godhaa achi nu qabaas nu qaba dhufaa jechuudha. Kanaaf bakkuma jirtu san teechee waan kaayyoo kee ka biyyaa baateef jireenya kee jijjiiruuf kan biyyaa baate jireenya kee jijjiirrattee maal jettee gara biyya keetii galtee akka barbaadde ta'uudhaaf mirga qabda. Kanaafuu biyya ormaa keessatti kuni biyya keetii miti. Siraatan hojjesadhuutu gali. Kanaaf dhugaa dubbachuuf ijoolluma baqaan gargaarsa akkasumas akkana ta'anii achi ta'anii warra dhukkubsateen alatti nama kamiyyuu ani dhugaa dubbachuuf warra ala jiru akkana ta'anii hojii dhabnee maal dhabne ግን manuma gaarii kana ani hundumtuu yaa'u gaaruu nama gaariin jechuun ni ulfaata yaa'u haa ta'u malee waa hunduma danda'anii beela'anii obatanii waa hedduu rakkinni waa gaarii nama barsiisa malee waa jaraa miti. Waa rakkatte waa hedduu hojjettee rakkinni sun waa hedduu si barsiisa. Kanaaf rakkinni gaarummaa qaba. Gaarummaa isaa maal jennaan gaafa rakkatte san waa hunduma yaadattaa jechuudha. Beektanii waa hunda si barsiisa rakkinni jechuudha. Kanaaf namni rakkatin homaa baruu hin danda'u. Garuu kan rakkate waa baay'ee barataa jechuudha. Kanaaf maal jechuu barbaaditanii ani ijoolleen amma fakkeenyaaf jim jettanii ba'anii alatti hojii dhabanii rakkatan namoota meeqa jira. Immoo tokkos immoo baqa kan madaabi rakkistee maal jettee baate innuyyuu walii lama isaanii warra akkasitti rakkatanii baasun inuma bakka tokko argannaan bakka gaarii tokko argannaan hin ba'anii hin hojjetu. Tokko immoo zim jedhanii quufan kan ba'an hojiirra hin argatan zim jedhanii mana ijaazaa ta'anii qarshii of harkaa fixanii yaa qarshii maal jedhu nu gargaarsa TikTok irratti karaa miidiyaa miidiyaa irratti ba'anii akkana nu godhaa achi nu qabaatu dhufa jechuudha. Kanaaf nama akkanaatiif eenyumtuyyuu hin dhaga'uuf jechuudha. Kanaaf ijoolleen keenya dhugaa dubbachuuf amma danda'ametti yeroo sa'aatii kanatti warreen Dubaay jirtan sa'aatii kanatti osoo walii gadi sosocho'uu baattanii bakka tokko teessanii hojii keessan hojjetattanii bareedaadha jechuun barbaada. Maqaan dubartii tokkuma amma isheen foon tokkotu xannachaa ajeessaa moo maal jedhan xannachi takka foon hedduu ajeessaa jedhu. Kanaafiyyuu dubartii takkatu namoota hunda ijoolleen Dubaay akkana jedhamu jechuudha. Dubartiin takkittiin hundumaa walitti qabamnee akkana taatee abalishuun warri Dubaay akkana jedhamna jechuudha. Kanaaf amma maal jechuu barbaaditanii jedhanii jechuu baatanii kun jechi nama
omaa miti kin ijoolleen keenya ani waan an argeef dhugaa dubbachuuf irra deddeebi'eetuma waan an argeef kanaaf ijoolleen keenya Dubaay keessa jirtan seeran bakka jirtanitti cimaati hojjedha of jijjiiraa maatii keessa irra jijjiiraa bakka jirtanitti waabraa yani ablishuun akka ta'e gadi ba'ee echa deemee anis akkas gochuun qaba kan jedhan wal yaaman hojiin hin jiru achitti walirratti rakkatanii jechuudha. Okkotee intini okkotee seenti ta'anii taa'u mana ijaasaa. Kanaafiyyuu kanarraa adabadhaa taa'aa hojjetadhaa walii gaddeemuun dhiisadhaa isiniin jechuu barbaadatanii kun dhaamsa kiyya. Egaa haasaa kiyya keessatti sun dogongora dhiifamaa turtii gaarii.